Yeroo darbe viidiyoon isin hojjedharratti waan uumame hundi keessan hin beektu. Caaltuun intalatti waan ishiin jettu hundumaa fi akka humnaan abbaa manaa ishee jalaa fudhachuu barbaaddu yeroo hiriyyaa isheetitti dubbattu guutumaan guututti dhageessee jirti jechuudha. Yeroo dhageessu kana immoo baay'ee aartee aarii humnaa olii taartee namni kamiyyuu taanaan waa'ee kiyyaaf waa'ee abbaa manaa koo yeroo haasa'u abbaan manaa kun natti tolee jira. Kanaafuu nama sanuu eeyyamsiisuun nan barbaachisu jedhee nama akka barbaadetti haasa'u gurra ofiitiin dhaga'uu caalaa wanti nama aarsu hin jiru jechuudha. Sa'aatii kanatti caaltuu waan mucayyoon jettu hunda isaatu gurra ishiitiin dhageechi. Yeroo dhageechu immoo aariin feentii dhoofsise jechuudha. Baay'ee aartee aarii humna ishiitiin olii taartee maaliif jennaan kan ishiin itti haasa'aa jirtuu fi irraa hin fudhadhaa jira jettee osoo lubbuun jirtu waa'ee abbaa manaa isheeti jechuudha. Yeroo kana waan taatu fi waan gootu wallaalte jechuudha sa'aatii kanatti. Egaa caaltuu sa'aatii kanatti mana yaalaa jirti. Akkuma argaa jirtan kana viidiyoo dubbachuu hin dandeechu kan dubbachaa jiru hiriyyaa isheeti. Yeroo tokko tokko aariin humnaa olii rakkoo qaama keenya fi miidhaa nurratti akka fidu nuti shamarran of eeggannoo guddaa godhachuu qabna. Egaa nagaan hin dagannee ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa asumarraan illee viidiyoon ani har'a qabadhee gara keessan dhufe hin beektu yeroo darbee caaltuun akkamitti akka taatee fi akkamitti akka aarte hundi keessanuu wajjumaan kan beeknu ta'a jechuudha. Innaa kanarraan intalatti suni jechuudha kaa'ee guutumaan guututti akka abbaa manaa ishee fudhachuu barbaaddu fi caaltuttuu himuun akka isheen barbaachifnedha haalli isheen itti dubbatte jechuudha. Garuu caaltuu jechuun immoo abbaa haadha manaa obbo Muktaar ture. Amma kan badii qabu jidduu kanatti eenyudha ani asii yoo ilaalle jedhu jechuudha yoo nan hubadhee ilaalu intala sana osoo hin taane Muktaar mataan isaa rakkoo guddaa qaba jechuudha. Maaliif taanaan haadha ilmoo isaa haadha daa'ima isaa duubatti dhiibee dubartii biraati dubartii dubaraa aga fedhillee haa jaalattus waan feete haa taatu dhiirri haadha manaa qabu tokko dubartii biraa ala laaluun maaliif barbaachisa? Isheen tunis waanuma sun qabdu qabdi tunis waanuma tun qabdu qabdi garaagarummaa hin qabanatti fakkaatu. Walumaa galatti zooroo abbaan manaa dhiirri tokko erga dubartii tokko fuudhee dubartii san kunuunsee waan ishii barbaachisu mana gahaa jireenya gahaa erga godhateen boodatti ani ijoollee baay'een barbaada jedhee yoo barbaade isheen tunis nama daa'ima da'uu dandeessudha inni deessee jechuudha. Kanaaf immoo sa'aatii kanatti caaltuu yeroo sanitti baay'ee aarte dhugaa viidiyoo san keessatti narrifadhee hayiliidhaan aarte yeroo hayiliidhaan aartu san dhuftee mucayyattii bakka odoo ta'eef mucayyattii ilkaanumaan nyaachuu barbaadde jechuudha. Dhugumatti immoo nama aarsa odoo ana ta'e hoo odoo iddoon kun iddoo kiyya ta'e hoo jennee yeroo fudhanne dhugaa baay'ee ulfaata. Odoo nama abbaan manaa kiyya tokko dubartiin takka abbaa manaa kiyya tokko nan barbaada jettee aarii natti dhagahamuu danda'u fi waan ayyaadu sa'aatii sanitti murteessuu hin danda'u jechuudha. Ni galee murteessuun ni ulfaata. Sababii kanaaf caaltuutti amma murteessuuf caaltuun badii tokko illee hin qabdu. Sa'aatii kanatti kan badii qabu abbaa manaa ishee obbo Muktaarii jechuudha. Intala san ofirraa dhoorkee seeraan achi ofirraa dhoorkuu qaba. Amma sa'aatii kanatti caaltuun miidhama ofirraan gechee jirti. Dhukkubbiin ishirra ga'ee jira. Dhukkubbiin kun hanqina dhiigaati jedhanii jiru. Dhukkuba biraas ta'uu danda'a. Dhukkubbii aariin immoo dhukkubbii hedduu namatti fida. Dhugaa dubbachuudhaaf dhukkubni aariin namatti fidu waa baay'eedha jechuudha. Shamarran keenya yeroo tokko yeroo aarrillee of eeggachuu qabna. Of eeggannoo godhachuu qabna. Akkuma fedhellee yoo aarii humnaa olii aarree miidhama ofitti fiduun hin barbaachisu jechuudha. Caaliyyee kiyyaa ani wanti siin jedhu ati waan fedhe soo ta'e ati dubartii cimtuudha. Dubartii eegweettiidha. Nama kana duuba deemee itti heerumee miti. Nama humnaan duuba deemee miti. Nama si jaaladhe jedhee duuba deemee halaksee miti. Nama humnaan jireenya keessa seentedha jechuudha. Jireenya kana keessatti nama kana jaalattee afaqqartee akka amma ijoolleen ammaa taatu kana taatee namatti heerumtee nama kabajaadhaan barumsa kee baratuu fi nama humnaan maatii keetirraa si fudhatee maatii keetis kabachiiftee isas kabachiiftedha sa'aatii kanatti jechuudha. Siif galee miti. Kanaaf nama kana inni didee yoo kan deemu ta'e ati fakkaattii ta'e qabda. Sa'aatii kanatti fakkaattii kee qabda. Nama jiraachuu fi qabdu qabda jechuudha. Siif galee nama jiraachuu fi qabdu qabda. Akkas yoo siin jedhu dhala kee, ilmoo kee, daa'ima kee jechuudha. Daa'ima kee qabda jechuudha. Iddoo buutee kee jechuudha. Fakkaattiin ta'e
daa'imummaan kee daa'ima keetirra jirti amma sa'aatii kanatti. Galeemi waan fedhes yoo ta'e innis yoo balleecha isa duuba deemuu osoo hin taane daa'ima keetti jiraachuun akkasi barbaachisu sirriitti beekuu qabda. Aarii saniin osoo waa taate dhukkubni wanni tokko oduu si mudate oduu waa taate ilmoo keetirraa ilmoon tee kophaa taafteemi. Kanaaf har'a mana yaalaa seenuun waan salphaa isinitti fakkaatina. Mana yaalaa ciisuun sa'aatii kanatti waan salphaa isinitti fakkaatina aariirraa jechuudha. Aariin immoo badaadha. Kanaafuu adaraa keessan of eeggannoo gurguddaa godhadhu caaluu kiyya. Maaliif jennaan dhiirri hin balleessu hin jennu dhiirri sirriitti balleessa. Dhiirri shamara miidhu hin jennu dhiirri sirriitti shamaran miidha. Shamaran hedduudha jechuudha. Kan miidiyaa irratti arginus kan miidiyaan duuba jirus baay'eedha yeroo ammaa jechuudha. Kan karaa kana baase immoo ayyuudha. Ayyuun gudii biyya gootee jirti. Sirriitti ayyuun gudii nu gooteerti. Humna Sa'idoo fudhatteerti. Amma immoo humnaan Muktaar fudhachaa jirti jechuudha. Lammaffaa dhufee jira. Kanaaf shamarran dura heerumtanii abbaa manaa jalqabaa tokko jettanii jireenya eegaltan dubartiin biraa yoo isin irratti dhufte maal gootu meesini? Dhugaani gaafinatti uume osoo ana ta'e osoon abbaa manaa kiyya irratti dubartiin takka dhuftee darrabamtee ittan heeruma jettee abbaa manaa kiyya san sammuu abbaa manaa kiyya san guutumaan guutuutti gara ofiitti deeffattee maalan godha kan jedhu gaafii nuuf gaafadhe. Garuu deebii argachuu hin dandeenye jechuudha. Inni ulfaata. Bakka ofii buusanii olaalan ni ulfaata. Wanti amma argaa jirru kun ni ulfaata jechuudha. Kanaaf ogguma abbaan manaa keenya sun akkas godhe. Ogguma inni dubartii biraa bira deeme nu maal gochuu qabna? Erga inni filatee dubartii biraa bira deeme nuti immoo dhiira biraa bira deemuu hin dandeenyu. Inni galee dhiira biraa dubartiin takka osoo heerumtee abbaa manaa qabdu osoo nikaa samaanaa seeraan qabdu dhiira biraa bira deemuu hin dandeechu. Seerri si fakkadu jechuudha. Kanaaf nutis maal goona inni sunis jechuudha. Osoo ani hin eeyyomiin osoo ani finni jireenya gaarii wajjin jiraachaa jirru dubartiin biraa jidduu keenyatti dhuftee darrabamtee inni gara dubartii sanii gore isa seeraan gaafachuu qabna jechuudha. Seerri ni gaafanna. Seerri hundaafuu wal qixxeedha waan ta'eef. Yoo ani fuudhi jedheen eeyyomiin seerrillee fuudhi jedheen eeyyomuuf. Yoo lakkii fuudhuun qaba yoo jedhee qabeenya qixxeetti qoodamee fuudhamuun ni danda'ama bara. Kun salphaadha. Garuu haa ta'uti dhuftee dubartii takka humnaan warran qabdu maatiin qabdu shamarran ammaa qo'amee ani gaafinatti uume warran qabdu maatiin qabdu kan jidduu seenanii bultii namaa diigan kuni maatiin qabanii warran qabanii maalidha kan jedhudha. Isa kana ammoo nuti immoo tasgabboofnee wanta kana sirreechuu kan dandeenyu abbaa manaa keenya san immoo kan gara dubartii biraa deemee dubartii biraa ilaalu san gara keenya deeffachuuf akka dubartii san jibbuu gochuu kan dandeenyu nuti obsa qabaachuu qabna laala beeka obsi furtuu jireenyaati. Akka aariin nama godhe osoo hin taane akka obsi nama godhetti deemnanii abbaa manaa keenya dubartii biraa laale san akka ishii jibbu gochuu ni dandeenya tooftadhaan. Shamarran haadha malaati. Shamarran haadha tooftaati. Haala saniin deemuudha malee haala aariin nutti dhufee fuuldurumatti deemne fuuldurumatti dhiibna jechuu miti. Kana jechuun immoo shamarran kamiyyuu taana wanti akkanaa kun yoo isinirra ga'e wanta gochuu qabdan ilaalladha isin jedha. Caaltuu kiyyaa waaqayyoon si haa fayyisu. Fayyaa kee duratti si haa deebisu. Adaraa kee yeroo aarii kanas yeroo gara aaris deemtu dursa fayyaa kee eeggadhu jechuudha. Yoo fayyaan jiraate qormaanni fedhe yoo sitti dhufeeyyuu ni darbita jechuudha obboleettii kooshi. Maaliif amma kun qormaata jireenya keessa seente intalli kaawwan namarraa qabu dhugaa dubartiin jireenya namaa keessa seente ni ulfaata. Abbaa manaa namaa ulaalte ni ulfaata. Dhugaa waaqayyoon keessa si haa dabarsu caaliyyee kosiin jedha. Egaa viidiyoo kiyya ammaa kasumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif galatooma. Mana kana laayisheer godhaa warroonni caaltu jaalattan waaqayyoon si haa fayyisu jedhaa isiniin jedha hundumti keessanuu baay'ee garaana nyaatte akkasii turtiin wajjin gootaniif galatooma. Baay'ee.